የምሬን እኮ ነው። እናቴ ትሙት ኮልፌ ኮልፌ ነው ራሱ ማለት ነው። እኮ ምን ወንበር ላይ የሆነ የሆነ እንደ የሆነ ቢጫ የሆነ የሆነ ሆነ ቴሶ ከቦራው irra teetta beektaa achi dhufanii ምናምን ብቻ ትሮጣለህ ትሮጣለህ ሲሆን ይገል waan guddaa erga bannaate asaan godhini mana kana dagateera. አንተ ሰው ነው መሰገን። Ji'a 5f dagadheera live. Eshi ana teessoo guddaarra taa'u ishi. Teessoo guddaa maali? Wambarii wambarii የሆነ ፕላስቲክ ሰርግቴ guddaan maaliiti? Achirra soteetti dhufanii si ari'an si hoggabuudhaaf. Si Fiiddee hoggabuudhaaf. Fiiddee qabdu. Maaliif jaartii isaanii jalaa yaadne moo maaliif na ari'an? Xilaata qabaachuun ooltu eeggadhu. Eh? Xilaata qabaatuun ooltu eeggadhu. Awwa xalaata hin qabu yoo ofumaa xalaata na godhatan malee. Arab ira hoosti. Nama nagaa Eeggadhu. waan akkasii sanii namaa waliin tuqu bishaan hin jiisan. Arabaakkee. Wabbal dhugaa siif jedha. Bishaan hin jiisu maal jiru? Wanta akka jastu wanni jiisnu waan biraati malee bishaan hin jiisnu. Amala irras Way miskiin. Miskiina wallaahi miskiina akka yaa gochuu ari'an. Garuu namni akka keetii dhalataa Maa yoo ilma kee ta'e malee. Eh? Yoo ilma kan kee ta'e malee dhalataa ይኖራል። Akki yaa barbaaddeeti. Hin barbaadu. ምነው መሰቃየት አልፈልግም እኔ አባቴ። Maaltu si saqaayya? እዚህ ምድር ላይ መሰቃየት ስቃይ ማለት ቆንጆ ወንድ ማግባት ነው። Na dhiira bareedetti heerume insta saqaayyaa? ይሄ ወላሂ ስቃይ የሆነ ጮጋራ ላጠሞ ምናምን yoo barbaade ቆንጆ ወንድ አግቡ ነው የሚባለው። Saniif ቆንጆ dhiira bareedetti heerume. Maal buhiyaan jireenya ofitti axxarsiisuun barbaadu. Ta'u inji amma silaa argatte dhugumaan heerumtu. Deerbee Hin fuune haa jennu natti heerumtu silaa duraan. Hin heerumu. Hin heerumtu. የምር hin heerumu. Dhugaa rabbii hin heerumu. Agarre. Eh? Maaliif beektaa? Eeshi maali? የሆነ ያው አለ ቆንጆ ብዙ ወንዶች አሉት። እውነት ለመናገር ይብስሻ እዚህ ሚዲያ ላይ አልወጡም እንጂ ማለት ነው። ቢወጡ አዎ እንጀራ dhugaa. በጣም የሚያምሩ የሚያምሩ ማለት ነው አሉት። ነገር ግን ቆንጆ ወንድ ማለት በጣም መጥፎ ነው። Dhugaa rabbii rakkoo መሰቃየት ነው። Artistee garafin ቆንጆ ወንድም dhiirri bareedaa ta'ee akkasuma amala gaariis waa mara rabbi kenne. Amala miti bara amala dhabaniiti miti bara amalallee ni qabani yaani isaa miti ከሲ አሰቃየው ማለት የሆነ ብዙ ተከታይ ይኖራል፣ ብዙ ሴቶች ብዙ ነገር ይመኙዋል። ስለዚህ ከባድ ነው ሲገለ Ajaba. Akkas taatu kabittee mana keettoo isa kaayoo ashaangulliitii manatti hidhee bira teettu. አይደለም እኮ ሲንገል ነው ፈቃት ያው አሻንጉሊት osoo hin taane ቆንጆ አልፈልግም። በቃ መካከለኛ። Walumaa gala dhiirri ቆንጆ ta'e ቆንጆ ta'uu baate dhiirri haga haga rabbi kenneetti dhiirri kamiyyuu bareeduma sii galee yoone saayidii bareeda hima qaba. Dhiira tokko dhaltuun tokko qofti bichaan jaalattuu hin dandeettu wallaahi razii wallaahi. Namni takka hagum fedhallee yoo ta'e. Dhiira amma ati ባይዘዌ amma dhiira ati ወደረኒ hin jaalanne nama biraa jaalachuu ጦርነት danda'a. ሀሳብ ሸሪያ እንትን እኮ ሸሪያ ብቻ አይደለም፣ ህግ ራሱ አንድ ወንድ አራት ማግባት አለበት። ምስ አምስት አሉ። አልሰማህም እንዴ? እና እኔ አምስት ነው አልኩት እንደ አራት ነው አልኩት። ያው አሁን በሸሪያ ሳይሆን በህግ በኩልም እንደዛ ሆኗል። እኮ siin jedhee bara nama dhiirri tokko na caqas dhiirrummaan fedhayyuu bareedee bareeduu baate dubartii afur ga'uun fuudha jedhee hima fuudha. Galee dubartii takka qofa hin ከባድ jaalatu. Takka qofa hin jaalatu. Takka qofa hin jaalatu. Maal Takka qofa jechuun dubartiin takka qofa akka ati jettu san ለምሳሌ dhiira tokko dubartiin tokko qofti hin jaalattu. Dhiira tokko haguma bareeduma wanti xiqqoo qabu saniin haguma fedhayyuu haa ta'u dubartiin baay'inaan akkas jaalachuu illee baattu. Takkaa olii nima jaalatan si jedhee. Gaafis gaafadhu keessaa. Ayyee. ያው ለአንዳንድ ሰዎችም ይሆናል። ወደፊት ስንት ነው የምታገባው? አሁን አንድ አገብታል። ወደፊት ትጨምራለህ ወይስ አትጨምርም? ያዳ ቀበዛት መዱበት Kana waan gaafatam. ምናልባት ዘላለም ደበለተ በርባዶ ጅራቴ Ay ammaaf ammaafuma an barbaadu an. ድጌ የሚፈልግ Ammaafuma an barbaadu takkatti mantana nu haa bulchu malee. ኡምሪ ዴራ ቆ ምኞቱ ነው። ዱሌ አሜን Eh? አሜን ጀድ ኪኖ ጀመረን Amiin. ቃራ ጅራ Manno ati lammaffaa jaarsa wayii siisa quree bakka akkas ta'e kan namni laalle wayii. የሆነ ያን ብቻ ፋዱ osoo hin taane hin jira miti. Ka ija jechuun hin jira kana ijatti hin baay'anne jechuudha. Akka itti Ay, የሆነ ሸቆጥ ሸቆጥ fiddee dhufu biyya irra Notaadhaa ቆንጆ jaalladhu ቆንጆ No, ሙሉ ሙሉ አይደለም ሙሉ ዜሮ የሆነ bareedaan jaalatu jedhaa jirtu erga akkas ta'e kan namni laalle wayii siisoo qacaree. Dhiise dhiise አለው አለው ol baasee naanuyyuu hin jira garuu ol baasuu sodaadhe malee. Na cagas dhiiruma fedheyyuu yoo ta'e dhiiruma hagu fedheyyuu bareedu kan tokko qabu dubartiidha beekame. Hin beekee. Akka itti qabdu qabaa jabeessite tokko hima kaas. Hin qaba yoo barbaadde ni dha illee yoo barbaadde akkamitti asiraaloo. Hawaasara jedhama. Garuu biraatiin hidhii malee garasiin hin dandeettu. No no በምንም ነገር ብታስረው ወንድ ልጅ አይቀመጥም። አይኖ አውቃለሁ። ወንድ ልጅ አንድ ነገር ያኔ አለ keessa ጥፋቲ baay'ee balleessa si galee Garuu dhiirri waa balleessuu isaan oolu. Taa'uu barbaade ta'a asii gadi. Akkuma sammuu isaa goote ta'a qabamullee seeraan qabdullee seeraan gadhiistullee waa balleessuu isaan oolu. Dhuga. Adal Dhiirri tokko yoo ofii barbaade ta'a yoo hin barbaadin wanni fedhe hin teessisu. teessisu. በተለይ namni alan babbarate kun faa kabbaadidha beekta. Eh namni ala baratee Ati maal rifatte? maal ta'a gaafii keetu na ajaa'ibeeti. Dhuguma mee rabbi namni ala babbarate ሲል ከሚስት ውጭ ደጅ የለመደው ሱስ ያለበት ሰው አይቀመጥም። Haadhaaf isuuf jennee akkasii. ቦሩ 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 ኢሳ ቦሩ በቃ ድጋሜ አይደገምም ይሄ ምናምን ብሎ ይገባል። ነገ ደግሞ ተመልሶ እዛ ቦታ ራሱን ያገኘዋል። Eeyyama maal namni qayyaramu jedhani. እንሶቤ Ay sobdeerta ሰው ሊቀየር ይችላል። እንሶቤ Namni qayyaramuu danda'a. Maal ቀየረሙ namnummaa bishaan kan wayyuu jechuun በተለይ ወንድ ልጅ ጥፋት ወይም balleessa dubartii chiikii ofii irratti gaafa fuudhu ጥፋት ወይም balleessa. Yaa balleessaa maal godharree silaa rabbitti itti gonne. Obsuudha kan hin darba hunduu. Ay kan balleessine siima jira kun. Garuu gaafis gaafadhu keessaa. Baay'ee. Yoone jaalalleen tantee takka badii ati balleessisan yaani baatee ilaala keessa illee akkuma jedhan yoo zoorzoorte sii dhiiste yaani shamara irraa darbiti kaas ወንድ ልጅ ነው ይሳሳታል ምናምን ብላ ታልፋለች። Ati garuu odoo isiin akkas goote bara irra hin dabartu. Maaf irra hin dabarre dhiira? Keer inshallah ሁሉም እኩል ነው። ኧረ ሰና ፈታ ነው እንጂ Ati kan shamaraaf kan dhiiraa akkamitti tokko goota? Isheen sin qabuusi. Maal jechuu? Ati isaan Akkanumatti arabni an dubartiin tokko takka hin goone inni shamara bira deemee dhufee dhiirota waliin dhiirota waliin fataa jettee anaa dhuftee akkana akkana jedhani haasa'uma irratti iyyuu ka dhiiraa ammoo dhiirri akkana mana ta'e xiqqoo liyyunnatii qaba maal taate garagaraa maal maal jechuudha haasa'uma jechuma afaanii kee keessatti iyyuu akka durbaatti rakkoo ta'a. No, amma bara